Dassitaa biraa kan qophaa'e kunoo. Kaleessa iyyuu baay'een si jaaladha, akka carraa ta'ee ofitti na sissitee jaalala kee na dhadhamsiisuu jalqabde. Onnee koo keessaa danfaa har'a immoo na ga'e jettee gadi balbala kee gadi na darbatte. Akkuma qaldiitti waanan si dhiisu sitti fakkaateeree? Ee sitti fakkaateeree? Ani abbaa luulii nan ta'as jedhee waan hundumaanuu sin bashannansiisa jedhee hanga sana hundumaa warqii illee kireeffadhee fidee ija kee si qabee morma keetti si kaa'ee viidiyoo ergan cufee duubatti deebi'ee si irraa baasee achuma irratti deebisee homaa tokkoyyuu siif hin goone, jaalalallee seeraan si ibsee hin beeku. Ani garuu wanti na gaabbisiise gola mana keetii osoon hin seeniin si biraa adda ba'uu koo ta'e. Ati na darbatte, garuu jaalala siif hin qabu. Maali hati qalabatiillee quba koo irratti na gattu? Egaa dhiirri yeroo gadi darbatamu maaliree, nama jibbisiisa miti jedheen sii dhufe, yoomuu sin dhiisu kana yaadinatillee. Kas kas akkas akkamitti beekti walaloon talli? Akkuma shawaa taateem. Haay! Kaasin fayyuun keessanii soifa gana gaafatan. Kibba baa lixa kan jirtan hunda keessanii baga nagaa taatanii, inni dhuftan immoo jechuudha subscribe, like gochuudhaanii seenaa isinii jechuun jaaladha. Egaa maal akka ta'e beektu? Otoo Ruuttaan jechuudha Abiraamidhaan eegaa jirtu Dastaanii duubarraan dhufeetoo jira jechuudha. Duubarraan dhufee maalidhaa kanatti gochaatoo jirtu, mana keetii gadi na baastee gadi na darbattee, jaalala dhugaan sii qabaa, akkamitti nan si dhiisaa maa inni jedhee kana ta'e yoonni isaa shaamishii isaa ol sassaabbatee akka shigitti godhee qabee jechuudha. Kottu si buteen galaa, eebbisu buteen galaa. Bazaweessa waa'ee wal butuu kana gaafa biyyatti gale sin agarsiisa. Otoo bishaan hubbuu baatanii laga bu'anii, otoo gabaa dhaqanu akkatti dubartoota keenya yookiin immoo shamarran keenya butaa turanii sinitti agarsiisna. Sinitti agarsiisna nuti, abshir abshir sinin jechuun jaalladhana. Haala sanadhaan egaa na sora amma gaafan fedhii dhufe naa soru iyyuu hin doomiyyuu maali oduudha. Ani sin qaqallachiisuun barbaada mana koo keessatti gaafa viidiyoodhaan dhufe dhugaa dubbachuudhaaf taanan jechuudha na. Seeraanis hin odeessu, oduu mirga koodha. Na mana kiyya yoo dhuftan waan baay'ee argattu gara fuulduraatti, batalaa isin jechuun jaalladha. Cororsaa, marqaa, maal jedhan, cuukkoo minaamin akkana in argattu jechuudha. In kokkolfitu gara fuulduraatti jechuudha. Na kan nuyi ennuu eeginu akkasittidhaan iyyuu dhufneetu jira bakka mindin ነው እንደ እና jechuudha amma naan gara oduutti naan deemu, dubartii jechuudha dhiira lama walakkaa dhaabbattee rarraatee haftee jechuun Ruuttaa jechuudha. Ruuttaa Ruuttaa isheen okkoo jechuudha. Abiraamiidhaaf jaalala ibsuu dhuftee jechuudha. Malee ala deemuudhaaf miti, soba dubbi soba hin beeknu seetamu sin achi gidduutti gaafa inni dhufee akkasitti gaafa inni qalbii ishee hunduma bititti inni godhu alan deemaa jettee na biraa miidha, alan deemaa jettee. Innaa jechuudha osuma gaasaan lamaa wal dhaabatanii jechuudha haasawanii, yeroo barbaaddetti na simattee, yeroo barbaadde an nama gadii ati darbattu miti, ani yeroo siilaa dheeraa kaleessayyuu sin jaaladhan ture jennaani, ani immoo itti yaadee jette, itti hubadhee jaalala kee kana simachuudhaaf yaalii godheetoo jira. Keessi koo na simachuu didee, keessi koo si'in na fudhachuu didee, nama nani yaadu miti jette jechuudha. Innaa achi booda inni egaa ani sin dhiisu jedheen, sin dhiisu, waan barbaadee ta'a malee, waan barbaadee dhufa maleedha. Innaa jechuudha innaa akeekkachiisa ijoolleen Oromoo jechuudha warra kana dhageessan, du'a lubbuu keessanillee haa ta'u malee dhiira biraa fiddanii abbaa manaa keessanii naafsisiisuudhaaf hin hojjetina. Jennee turre jaalalli hin qabaa. Ruuttaan beeka akkas gooti Abiraamidhaan argachuudhaaf, Dassitaa immoo jaalalli qabee rakkoo keessa seenti boru jennee dubbachaa oolle, kinoo ija godhatee dhufe jechuudha. Ija godhatee firii buusee dhufeetoo jira jechuudha. Yeroo darbe ala deemeera baqqaayii inni Ruuttaa biraa hin taane ani dubbachaa turan. Inni garuu ripheetuma ciciisa jechuudha. Na kachabbaa wayiiti immoo dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Dhiirri qalxaf yoo jettu namatti tolti. Na. Uma muudii isaan galleef Ruuttaadhaaf jechuudha malee simachuus dandeessu turte Abiraamiin faana hin jiraadhu erga jette jechuudha. Sanaa booda bakka osuma isaan akkasitti dhaanii jechuudha takatara moo akatara kaasanuu obboon jechuudha abbaa manaanii duubarraa dhufanii qophaa kootiin jenne ati kana faana na waamte jennaanii lakkii osoon dhaabadhee seegaa jiru duubarraan natti dhufee. Duubarraan natti dhufee harka kiyya na xamaddadee maanoo kana maal jedhama bubbutatee harka kiyya na qaqaqqabee jette. Achii na qanqaalee achumaanii maalidha waliin haasofni jennaan haasaweera sin barbaadu jedheeraanii bakka isaan simachuu hin dandeenye. Dhugaa dubbachuudhaaf situ na jaalate malee ani sin jaalanne. Isa kanaafiyyuu nagaadhaan bayiitii deemi jennaan didee in dhufee usuma dhaabadhee si eegu achii booddee maal ta'uu barbaaddaa yoo waan hin finne qabaatteetta ta'e bilbiliitii seera qabeessaan yaadanaan itti haasawii malee akkasitti dhaanii gochuun qabdu. Ruuttaan haadha mucaa kootiiti, dubartiin kamiyyuu immoo akka akkas ta'amtu hin fedhu. Isa kanaaf ati maal ta'uu barbaaddeetta? Akkas ta'eera taanaanii ishii faana osoo hin taane ana faana walitti buutaa jechuudha. Yoo barbaadde na ajjeesee jennaan an nama ajjeesuudhaaf aboos hin qabu, aangoos hin qabu jechuudha Abiraam jechuudha. Maal ta'uu barbaadde? Deemi kaa jennaan hin deemu, atachi deemiti ani Ruuttaan haasofsiisa jennaan har'aa aniif ishii waliin haasa'uudhaaf qaxaroo qabna, waliigaltee qabna waanta ta'eef ati deemee sanaa booddee jechuudha. Hin deemu osuma jedhu kun hin dhaga'u. Maal ta'uu barbaadde? Ani sin simachuu hin danda'u, ani fedhii kee hin qabu, sin barbaadu gaafa ishiin jettuuni egaa ani jalqabayyuu isa warra haadha manaa fi abbaa manaa gidduu galuu kootu na balleesse, kabaja koo na hir'isiise, maalummaa koo na gachisiise. Kanaafiyyuu kanaaf eeshi eeshi jaalattee dhufte baasawee Ruuttaa miti kan si waamee. Dhaqiitii Roobeeliin gaafadhu, faranjiidhaan gaafadhu, dhaqiitii jechuudha. Buchoo fa'iisa warra jalqabaa kaastee wajjin hojjechaa turte sana gaafadhu. Awurooppaa kan jettan, Ameerikaa kan jettan soba, soba, soba jechuudha. Dhugaan isin jedhe amma bishaan gingilchaa keessaati isin. Eessaa dhufte? Awurooppaa isa kaminaa dhufte? Ameerikaa isa kaminaa dhufte? Osoo Ameerikaa irraa dhuftee, osoo Awurooppaa irraa naa dhufteetta ta'e maal hojii buttaa jiraa dhaqxa turte? Ruuttaanoo Finfinnee jirti. Achumatti ishee argatta turte malee jechuudha. Eenyu gowwoomsitu isin? Eenyu? Innaa jechuudha. Innaa egaa inni akkasittiidhaan isiniin dhiisu naamee jechuudha. Innaa haala sanadhaan takka harka isaa akkasitti xaqallalatee dhaabbataa takka waan ta'e ta'a jechuudha. Innaa sanaa booda bakka akka giddumaadhaan jechuudha deemee jechuudha sin dhiisuu jedheeni itti seeratee biraa deemee na sodaachiftamoo minaamna jettee jechuudha. Booda irratti maaliidhaaf na waamte maa inni jedhe haboon jechuudha. Yeroo kanatti na harkaa bittimsee na harkaa yaada koo ha'ee jette. Kana jechuun ishii yaada biraa fiddee dhufteetu yaadicha jalaa inni balleesse jechuudha. Gammachuu ishii jalaa balleesse. Na maal jette? Asitti garagalteetu piroosesii yeroo darbee xumureen turee achaa siqu jennee walii gallee turreeyyuu inni amma naa xumurameetoo jira. Buchoofis piroosesii sanduma isaayyuu xumuree fuudhee deemuufan jira. Isa kanaaf sitti himuu barbaade jennaani ahaa inni si fudhadheen si deema siin jennaan lafarra gottotee ati immoo hamma carrichi kun immoo siifi taanaani isaan jireenya kee keessaa isaadhaan baaste kaa'e achumaan jennaani lakki inni uma waan naa godhe sin qabu, jireenya kootti edda inni dhufe wanti dabalame sin jiru. Ani immoo isaadhaanii maal akka inni ta'e, eenyu akka inni ta'e sirrittiin ilaale, sirrittiin madaale, naman barbaadu miti, isa itti yaadu miti, goota akka keetii miti, goobazii akka keetii miti ennaani sanas haa ta'u sana yaadni kee homaayyuu naa galaa hin jiru, waan ati gochaa jirtus naaf ta'aas hin jiru, homaayyuu hin beeku. Amma hati akka barbaadde akka sammuun kee si ajaje gochuu dandeessa, garuu mucaa kiyya fuutee biyya keessaa bahuu matumayyuu hin dandeessu, eessayyuu hin dhaqxu jedheen jechuudha. Maal jechuudha? Dirqama koodha mucaa fuudhee deemuuni. Innaa dammoo atis sila birrii qabaatteedhaaf miti daa'ima guddisuu kan dandeessu, seerris immoo na dirqamsiisa jetteeni jechuudha. Innaa anis akkasii haasaa kee, hiyya kee, maalii kee, waca kee siif hin danda'u, sitti himeetoo jira, homaa wanti keeyyuu naaf hin galle kan inni. Jechaatoo ture jechuudhannaa isheen jaalala ho'isuu dhufte, jaalala moq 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 gootee dhufu deddeebisuu barbaaddee jechuudhannaa gidduutti qaxxi godhee jechuudha. Dastaa qaxxi godhe, qaxxi godhe jechuudha. Hin beeku kaa, hin beeku, tiwwanaa hin beeku, googilaa maalii, maal jedhama, maal moggosa diraamaa hin beeku inni jechuudha. Akkasumatti qaxxitaa dhufee jechuudha, keessa seenuu barbaade jechuudha. Malee hin beeku inni jechuudha. Akka diraamaa qopheessan hin beeku, muudii diraamichaa hin beeku, waan tokkotti illee hin beeku jechuudha. Kanarraatidhaan kan ka'e jechuudha. Kuteettee ruuta kuteennaa eessattan kutaa akkuma tan boshillaa jettanii dhufee walakkaa dhaabbadha malee jechuudha. Kana jechuudha, gaama akkas jettuuni shiishamee wayyaa shiishamee. Maqaa Yesuusin, dhugaa Rabbi, maal ta'aa jiru garuu? Amma ishiiyyuu jechuudha hanga hafuura hafuurri citeessa, dhugaan sin jedhe, waan isaa wallaalte jechuudha. Isa kamsaa jechuudha. Ati mana kee jijjiiruu, mana kee sirreessuudhaaf jechuudha shooran taphattu waggaa meeqa isa naa jiraatta seete. Osoo qalbii qabaatte, osoo yaada qabaatee, sirriitti gadi fageessitee ta'e jechuudha, mee dhugaan siin jedhe. Ermeelluma ishii amina sii qopheessite sana yookiin immoo ishii gaala kee diiguudhaaf qophoofte sana, intaluma sana jechuudha. Waamtee tasgabbooftee amalaan jechuudha, yaadaan jechuudha. Ermeellaa, kuni anaa fi gaa'ila kooti, abbaa mucaa kooti wanta ta'eef, ati sii boruudhaan dubartiidha waan taateef miidhamuu dandeessaa, rakkoo sirra ga'uu danda'a wanta ta'eef, obboleettii kiyya, kuni isadha waan ta'eef, kan kooti waan ta'eef naa dhiisetti tasgabbooftee jechuudha. Osoo ittiin mari'attee kan itti arrafattu, kan itti haara galfattu tokko immoo sagalee Waaqayyoo kan ta'e tokko bittee fi kennitee kanatti haara galfadhu. Kuni gaala namaa kennaa. Kuni jireenya namaa kenna jettee osoo akkasittiidhaan itti mariisistee jechuudha. Salphaa ture. Gaafa namni si argee ati akkas akka ta'u barbaadu, akkas akka moodeelii sila taaneef, sila bareenneef, sila simboo qabaanneef akka barbaanne ta'uun nu barbaachisu baay'ee jechuudha. Baay'ee jechuudha. Gaala keessatti immoo ogummaa wal danda'umsa. Haadholiin keenya koo jechuudha. Haadholiin keenya koo kaleessa jechuudha kan isaan ittiin nu guddisan jechuudha. Dullaa ittiin qabatanii karaa deemanii, alangee ittiin fardi cagadamu cagadamaa nu guddisan abboo. Nuti har'a waan tokkitti inni godheedha. Deemi, sin barbaadu, sin fedhu. Hin ta'u wanta akkasii, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, shamarree Oromoo, hin ta'u. Tasgabbaa, aara galfadha, dhaabbattuu ta'a. Mee maal ta'a, eessatti adeemeedha, kadhadhaa fi har'ayyuu dubartoonni reebamaa, ifatamaa, qaxaqqaxamaa jechuudha jireenya jiraatan. Engada dhiyoo kan argitaa jirtu waaldaa araaraa keessatti ilaala dhaqaate jechuudha. Haadha manaa isaa inkitti godhee tumee jechuudha. Isayyuu immoo waaldaa araaraa naa fida jechuudha. Raajii maal jedhanii? Sababa keettidhaanii kan dubartiin kun kanarra geessee jedhanii, inni irra dibuu barbaade. Irra dibuu barbaade, irra darbuu barbaannaan isayyuu irra darbitaa, ija ammayyuu isayyuu naasoftaadhaan raajii. Kitanii sareetti qalan jechuudha achitti jechuudha. Akkitanii har'ayyuu tumamaa jiru dubartoonni qalbii fi yaada qabanii ijoollee isaaniif, mana isaaniif, gaa'ela isaaniif aarsaa kaffalaatoo jiran. Na dammoo hordoftoota kiyya qaalii kabajamoo, sinan jaaladha, sinan jaaladha baay'ee baay'ee, hanga rakkina jedhamne sinin jechuun jaaladha. Isa kanadha ishee, isa kana afuriyyuu na cite, afuriyyuu na cite, maal inni afuratu na cite. Suma dhugaadha, afuratu na cite. Na subscribe.